Ali radiyallahu anhu ardaa hoggaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ati yaa Aliyyi deemteen wajjin duulinii ati biyya eegii narraa bakka bu'ii amiira tahii jee nabiin Madiinatti hambifnaan maal jee yaa Rasuulallah atukhallifunii fi nisaa'i wassibyaan yaa Rasuulallah khani dhiirti baatee lubbuu isii tana khannitee karaa Rabbii keessa seeyfii qabattee jihaada gootu ana ammoo ganda keessatti beeraa fi ijoollee keessa na dhiistaa jee Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Waggaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Aliyyi jajjabeessuudhaaf dirqama Rabbi dirqama Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isarra kaaye kana akka inni jaalatee fudhatuuf jecha maal isaan jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam amaa tardaa an takuuna minnii bimanzilati Haaruuna min Muusaa yaa Aliyyi darajaa Nabiyyallaahi Haaruun Nabiyyallaahi Muusaa irratti itti taheen san darajaa Nabiyyallaahi Haaruun qabu san darajaa akkasii san irratti tahuu hin jaalattu jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Odoo silaa Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi jecha kana bichaa je'ee kan callisu tahe arraan tana silaa warri Aliyyiidhaan Nabiyyi je'u hedduudhaa jira ture jechuudha. Ammoo Nabiin sallallahu alaihi wasallam jecha san bichaa je'ee hin gabaabbanne jechuudha. Akka waan dubbii ammaan tana ummanni gariin godhaa jiru tana gaafas Nabiin beekee sodaatee fakkaata sallallahu alaihi wasallam. Amma Haaruuniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam Aliyyi wajjii wali fakkeessaa jiru kun inni nabiyyiidhaa beeke. Nabiyyallaahi Muusaan gaafa Tawraat fudhachuudhaaf gara Xuur deeme Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ballama isaa godhee gaafa gara Xuur ummata isaatirraa guyyaa 40 fagaate san ummata isaatirratti banii Israa'el irratti eenyu bakka bu'aa godhatee deeme? Obboleessa isaa bakka bu'aa godhatee deemee jechuu Haaruun kana jechuu sii galee. Anilleen akka gaafas Nabiyyallaahi Muusaan obboleessa isaa Haaruun banii Israa'el irratti bakka bu'aa godhatettiin anis bakka bu'aa ummata kiyya keessa si godhadhaa jeen jechuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin tun asin nuu galuu qabdi jechuu. Haaruuniin kun ammaan tana nabiyyiidhaa beeke sii galee. Silaa kaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Aliyyiin amma jechuuma kana je'ee ka callisu ta'e silaa arraan tana nama hedduudhaatu Aliyyi ibn Abi Xaalib maal jaan nabiyyiidhaa je'an jechuuf si galee. Akkuma ammaan tana ummanni shi'aa jechaa jirutti yeruma ammaa tanaahu ummanni shi'aa keessaa is ummanni guraabiyyoonni si galee firqaan guraabiyyaa ja'amtu isaan hattaa amma ammaatillee maal ja'an jechuu Aliyyi rasuulaa ja'an jechuu si galee. Aliyyi rasuulaa ja'an hattaa maal ja'an Aliyyun ashbahu bimuhammadin min al-ghuraabi bil-ghuraabi ja'an Aliyyiitu rasuula fakkaataa hanga harraageessi harraageessa fakkaatu takkaa ol si galee. Harraageessanii beektaniimi harraageessi ammaan tana bar habbaan dhibbi takka yoo bakka jiraate yoo bakka takka jiraate hamtuu kanaa hamtuu sanii namni addaan beeku jiru hundi aynaa takka waan ta'eef jecha hanga harraageessi wal fakkaatu kana caala Aliyyii fi rasuulaa wal fakkaataa ja'an si galee. Jibriil risaalaa silaa Rabbiin Aliyyiif geessii jee Rabbiin itti kanne jarri lamaan akka harraageessaati kamtuu Aliyyiidhaa kamtuu rasuulaa walii wallaalee risaalaa silaa Aliyyii dhufte Muhammadiif kanne malee nabiyyummaan ta Aliyyiitii ja'an jechuu si galee. Eewa warri akkana je'ullee mama jiraa jechuu jallina dirree bahe bahanii jallina dirree bahee jallatanii jechuu dogongora dirree bahee dogongoran. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka waan dubbii tana sodaatee fakkaatti maal je'e gaafa sumaahu walaakin illaa innahu laa nabiyya ba'di ammoo yaa Aliyyi je'e Nabiin sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin takkalleen kanaan booda dhufu hin jiru ammoo ani akka Nabi Muusaan obboleessa isaa ummata isaa banii Israa'el irratti bakka buufatettiin anilleen ummata kiyyarra bakka si buufadhee deemaa je'een jechuu. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.